Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota miidiyaa Barakaa. Odeeffannoo guyyaa har'aatiif qabannee dhufne isin biraan geenya hamma xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa isiniin jenna. Waldaan qaama miidhamtoota Muslimaa magaalaa Shaggar barattoota barsiisaa ture eebbise. Akka gabaasaa TV'n Hamilton baasetti waldaan qaama miidhamtoota Muslimaa magaalaa Shaggar barattoota barsiisaa ture eebbisuun cinaatti dhaabbilee fi qaamota dhuunfaadhaan isaan gargaaraa turanii fi waraqaa galateeffannaa fi beekamtii kennuun gabaafame. Magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Sabbataatti waldaan qaroo dhabeeyyii Muslimaa barattoota Quraanaa eebbisee jira. Guyyaa har'aa waldaan qaroo dhabeeyyii sagantaa eebba barattoota shamarran bireeliidhaan Quraana qara'anii xumuran eebbise. Akkuma beekamu manni barumsaa qaroo dhabeeyyii fedhiin addaa magaalattii keessa waan jiruuf qaroo dhabeeyyii 200 olitti tilmaamamutu jiraata. Qaroo dhabeeyyiin kunniin barumsa idilee isaanii cinatti Quraana qaraasisaas turuun guyyaa har'aa bakka keessummoonni garaagaraa argamanitti eebbisee jira. Saganticha irratti manni maree dhimmoota Islaamummaa kutaa magaalaa Sabbataa abbaan alangaa kabajamoon obbo Dastaa Kadir, Sheek Abdusalaam Ahmadii fi kanneen birootis saganticha irratti argamanii jiru. Sagantaa kana sababeeffachuudhaan dhaabbilee fi namoonni dhuunfaa waraqaa galateeffannaa fi beekamtii fudhatan. Waraqaa galateeffannaa kana kanneen fudhatan akka armaan gaditti isiniif ibsama. Tokkoffaa irratti mana maree dhimmoota Islaamummaa magaalaa Shaggar, lammaffaa irratti mana maree dhimmoota Islaamummaa kutaa magaalaa Sabbataa, sadaffaa irratti masjida guddicha magaalaa Sabbataa Masjidun Nuur, afraffaa irratti Zamzam Baankiidha, shanaffaa irratti Ustaaz Abdusalaam Ahmadii, ja'affaa irratti Ustaaza Aishaa yoo ta'u, torbaffaa irratti Ustaaza Muniiraa jechuun Hamilton TV'n gabaase. Gama biraatiin waldaan qaroo dhabeeyyii kutaa magaalaa Sabbataa keessatti argamu kun hawaasa isaanii hundaan akka nu cinaa dhaabbattan jechuudhaan ergaa isaanii dhaammatan jechuun Hamilton TV'tu gabaase. Oduu birootiin jilli pirezidaantii kaawunsilii dargaggoota Muslimaa Itiyoophiyaatiin durfamuu magaalaa Jimmaatti daawwannaa bu'a qabeessa taasise. Caamsaa 30 baatii 9ffaa bara 2018 jilli kabajamaa pirezidaantii kaawunsilii dargaggoota Muslimaa Itoophiyaa Ustaaz Haydar Kadiriin durfamuu biiroo kaawunsilii dargaggoota Muslimaa magaalaa Jimmaatti daawwannaa addaa fi seena qabeessa ta'e geggeesseera. Kaayyoon daawwannaa kanaa hojiiwwan gurguddoo fi jajjaboo dargaggoonni magaalaa Jimmaa hojjechaa jiran itti siqanii ilaaluu, muuxannoo wal jijjiiruu fi adeemsa hojimaata isaanii caalaatti cimsuuf kan kaayeffateedha jedhan. Daawwannaa kanaan gabaasa raawwii hojii maraa fi bu'a qabeessa ta'ee itti gaafatamaan kaawunsilii dargaggoota Muslimaa magaalaa Jimmaa dargaggoo Injiinar Abdul Haliim dhiyeessee jira. Daawwannaa kabajamaa kana irratti itti aanan kaawunsilii dargaggoota Muslimaa Itoophiyaa Injiinar Kamaalii fi itti gaafatamaan dhaabbata Impact Maker kan ta'e Ustaaz Ahmad Diin Jabal argamuun muuxannoo fi qajeelfama onnachiisaa dabarsaniiru. Jilli kun hojii fakkeenya gaarii ta'e kan magaalaa Jimmaatti hojjetamaa jiru dinqisiifachuun abdachiisaadha jedhanii garuu kana caalaatti cimsee itti fufuu qaba jechuun kan gabaase Duruus TV'dha.